waraanaa keessatti maal akka isaan irra ga'u tilmaamuun nama dhibu. Egaatichi akkuma beektu waraanni kun waraanni qindaa'an kan wayyaa mootummaa wayyaan ittiin deeggaramu raayyaa ittisa biyyaatii fi poolisii addaa naannoo Somaalee kan jedhan kanaan erga Oromoo irratti yookiin Oromiyaa irratti baname amma waggaa tokkoof ga'eera. Guyyaa sadii duwwaa tafee Mayyuu Mulluqqee irratti gaafa muddee 29 kan jalqabe. Amma nagaan bu'ee raayyaan ittisaa jidduu galee jedha mootummaan wayyaaniiti. Kana argaa jirru yeroo Oromoon ofirraa faccisee jedhee raayyaan ittisaa kun jidduu galaa ture gara jalqabaati. Booda ofumsaati fuutti keessee Oromoo miidhaati jira. Oromoonis immoo ifaan ifatti kan himaa jiru raayyaa ittisa biyyaa jedhamu kan waraana wayyaanee kanan nu miidhaa jira jedhu. Kan ittaanis kanumaa wal fakkaata natti fakkaata ticha gara gooroo guututti nu dabarsa kan ittaanu mee sana waan qabdu nutti hime. Haa ta'u dajanii akkuma kaaste keessumaa gaa erga daangaa Oromiyaa sarbanii yookiis immoo qabeenyaa saamuus ta'e miidhaa namarratti geessuu qabaniin booda amma miidhaawwan garaagaraa kutaalee Oromiyaa keessumaa gara bahaatti bal'inaan mudachaatti jira. Isa kana keessaas egaa odeeffannoon ani qabadhe akkuma jette aanaa gooroo guutuuti. Isa kanammoo kan dubbise yookiis jiraattota naannoo sanaa kan dubbise Kaayiroorraa Mahammed Fantaaleeti yookiis waayila keenya. Innis kan jechaatti jiru keessumaa akka odeeffatetti milishoonni Oromoo namni sagal akka qabamanii fi akkasuma immoo magundoonni lama akka ukkaamsamaniidha kan hin dubbachaatti jiru. Isaan kun maaliif ukkaamsamanii inni jedhu gaaffii biroo kaasuullee kan malu haa ta'u isa akkasiidha kan jechaatti jiru meega waan jiraataa naannoo sanaa dubbise Mahammed Fantaaleen walumaanaa dhaggeeffannu dajjane. Weerarri waraana naannoo Somaalee karaa qarqara daangaa Oromiyaa kallattii hedduun uummata Oromoo irratti walta'iinsa wayyaanee fi abdiilleen bobbaafame hanga ammaatti uummata nagayaa hiraarsu irratti argamamu. Waraanni naannoo Somaalee shira wayyaaniin xaxxeenitti dhimma bahuun hanga har'aatti lubbuu lammiilee Oromoo hedduu galaafatee jira. Kumaatama immoo qe'ee fi qabeenya irraa buqisuun jireenya gadadootti gatee jira. Godina Harargee Bahaa aanaa gooroo guutuutti humni addaa naannoo Somaalee daangaa Oromiyaa cehuun miidhaa dhaqqabsiisaa jiraachuu maddeen keenya Oromiyaa Miidiyaa Niitoorkitti himan. Guyyaa kaleessaa muddee 25 bara 2017 humni addaa naannoo Somaalee milishoota Oromiyaa nama sagal hidhannoo wajjin ukkaamsuun gara naannoo Somaalitti geessanii magaalaa Hireer kaampii keessa qubsiisanii akka jiran jiraattonni dubbatan. Akka odeeffannoon dhudhaqqabee addeessutti humni addaa naannoo Somaalee daangaa Oromiyaa cabsee seenuun aanaa gooroo guutuu araddaa nadhiitti milishoota Oromiyaa nama sagal odoo isaan ofirraa quba hin qabaatin dagutti marsuun to'annoo jala yoo oolchan manguddoota lama ta milishoota qabaman gadi dhiisuuf karaa nagayaatiin dhaqan itti dabaluun walumaa galatti nama 11 kaamsanii gara naannoo Somaalee magaalaa Hireer geessuun kaampii waraanaatti akka naqantu gabaafame. Hogganaan milishoota namni Qamar Muusaa jedhamu kan miliqee milishoota qabaman jalaa dhokatee hafe hanga ammaatti qarqara daangaa Raaddaa Nadhiitti dhokatee akka jirus himamee jira. Duulli weerara Raaddaa naannoo Somaalee yeroo ammaa kana daangaa cabsee Raaddaa jiraattotaatti seenee hawaasa nagayaa roorrisaa jira. Jiraattonni naannichaa immoo rakkoo karaa daangaatiin nu dhaqqabaa jiru hundaa sababa addaan cituu intarneetiitiin walqabatee dhaamsa dabarfachuu hin dandeenye jedhu. Amma namoonni waraanaan fuudhaman kun maal keessa akka jiran wanti beekamu hin jiru. Waraanni humna addaa naannoo Somaalee immoo daangaa irra diriiree qubatee jira. Jiraattonni naannichaatis humna laaftuu jabduun qophaa'anii walitti gaarreeffachuu irratti argamu. Hojjettoonni mootummaa waajjira aanaa fi bulchiinsa nageenyaa hawaasa tasgabbeessuuf milishootaaf manguddoon qabaman gadi dhiifamu jechaa jiru. Garuu nama gadi dhiifame hin agarreem akkuma ukkaamamanitti jiru. Sababa kanaan walqabatee lolli uumamuuf deemaan yaada jiraattota naannichaati. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaaf dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenyaa oolmaa Oromiyaa akkumatti fuufetti jira. Egaa kan irratti xiyyeeffannu haala yeroo Oromiyaatti. Gidduutti immoo oduu otoo isin dhageessisaa jirru gara dhumaarratti namoota waa'ee seeraa beekan
dhimma obbo Baqqalaati fi hidhamtoota siyaasaa biroo irratti kan waan gaafannutu jira. Sanarraa ka'uudhaan ija seeraatiin waan amma deemaa jiru kana nuu xiinxalu gara boodatti kan dhiyeessinu ta'a. Akkasumas ogeessitoonni fayyaa Oromiyaa keessattuu warri biyya alaa jirani bara haaraa kanatti waa hojjechuutu nurra jira, haala haaraadhaan dhiyaanne jedhu. Gara boodatti immoo isaanis maal hojjechuudhaaf qophaa'aa akka jiran nutti himu. Amma iticha egaa akkuma amma Mohaammed Fantaallee nutti himee naannoo sanatti namoota 11 kan butanii gara naannoo Somaaliitti dabarsanii akkuma sila jedhee baay'een isaanii kaampii waraanaa kan akka Ererfaa keessatti kan isaan ukkaamsanii achi keessatti dararaa guddaarra gahaa jiranii. Kun otoo kanaan jiru tichaa kan har'a dhagahaa jirru paarlaamaa biyyattii sanatti yeroo dheeraadhaaf paarlaamaa noo dhiyaattee ibsa nuu kennite malee hin hojjennu yookiin wal hin geenyu jedhanii hojii akka waan dhaabanii tokko fakkaata ture. Har'a garuu har'a otoo hin taane kaleessa natti fakkaata waan dogoggoruu baadhee paarlaamaatti dhiyaatee Haayilemaariyaam Dassaalenyi keessattuu kan inni guddaan poolisiin addaa naannoo Somaalee kun hojii gaarii hojjetaa jira jedhee akka inni leellisedha odeeffannoon tokko tokko achi kan ba'aa jiru. Gara biraatiin immoo abdiilee gaazexeessitoota amanamoo kan ta'an kan gaazexeessitoonni wayyaanee keessatti baay'inaan argaman gara jijjigaatti waame poolisiin addaa naannoo Somaalee kun sirumaa naannoo Somaalee biyya bira darbee biyyattiidhuma Itoophiyaa jettu kan eegaa jiru isaa adda bilisummaa Oromoo, adda bilisummaa Ogaadeen, Altahaad kana karaa kanaan seenaa turanii kan hundumaa kan hambisee jedhee leellisaa ture. Egaa akkuma beektu televizyiinii ENN kan Dr. Dabratsiyooniin hoogganamu akkasumas kan Zammii jedhan kan Mimmi Sibaatuutiin afaan wayyaanee kan taate akkasumas EBC dabalatee namoota hedduutu achirratti argame. Gaazexeessitoonni yeroo gabaabaa keessatti dookumentarii sobaa tokko qabatanii akka as ba'aniidha. Egaa kun kanaan fakkaata gara Wallaggaatti bahaatti yookiin Wallagga bahaatti nu fuutee deemtanatti fakkaata taanee heticha. Haa ta'u dajjanii akkuma tikaaste keessumaa egaa pirezidaantiin naannoo Somaalee Abdii Ileen jarreen kan raajeffachuu yookiis dinqisiifachuun omaa tokko naman ajaa'ibu. Maaliifi isaan kan himachaatti jirani waa'ee humna addaa poolisii naannoo Somaalee yookiis liyyuu poolis kan jennu osoo hin taane raayyaan ittisa biyyaa maal hojjechaa jiras jedhudha kan isaan dabarsaatti jirani. Maaliifi akkumatiyyuu jalqabatti kaaste odeeffannoo kutaalee Oromiyaa irraa qabnuun dhimma kanarratti adda durummaan hirmaachaatti kan jiran raayyaa ittisa biyyaati. Kanaaf wayita kutaalee Oromiyaa garaagaraatti bilbilu jarreen kun iddoo kanaa maal hojjetu deemanii daangaa nuufaa tiksanii jedhaniitoo uummanni yeroo garaagaraatti himachaa turanii jechuudha. Meegaa haaluma wal fakkaatuun dhimmi kun immoo kutaalee Oromiyaa bal'oo keessatti dubbii fi mormii jaboo kaaseeti kan nuyi taajjabaatti jiru. Isa kana keessaas egaa odeeffannoon ani qabu gara godina Horroo Gudduu Wallaggaa magaalaa Shaambuuti kan nu geessu. Iddoo kanatti immoo keessumaa guyyaa kaleessa hiriirri jabaan gaggeeffamuusaa hordofuudhaan har'a magaalittii keessa humni agaazii yookiis qaamni hidhate magaalaa kana weerare raafama guddaa keessa jirraadha kan isaan jechaatti jiran. Haaluma wal fakkaatuun immoo waan akka sadarkaa oppiidiyootti keessumaa haaromsa jedhame suni naannoo keenyatti qabatamatti hin jijjiiramne. Kanaaf gaazii imimmaanessufaatu wayita hiriira baane nutti darbatameedha kan isaan jechaatti jiranii. Meegaa qeerroo magaala sanaa dubbiseera waan ta'eef waan qeerroon kun jedhe walumaan haa dhaggeeffannu dajjane. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa magaalaa Shaambuu keessatti guyyaa irraa hiriirri mormii bal'aan gaggeeffamuun gabaafame. Jiraattonni magaalaa Shaambuu muddee 25 bara 2017. Sababa hooggansa bulchiinsa godinaa hin qabne sababa hooggansa bulchiinsa magaalaa waan hin qabneedhaaf rakkoo guyyaa kaleessa uummanni magaalaa Shaambuu namoota dhumaniif jira hiriira nagaa ba'uudhaaf otoo deemaa jiranii sababa sanarraa kan ka'e uummata magaalaa Shaambuu irratti jechuudha. Sababa hooggansa bulchiinsa godinaa hin qabne sababa hooggansa bulchiinsa magaalaa waan hin qabneedhaaf rakkoo bulchiinsa waan qabuuf hoogganaa godinaa humna waraanaa uummata hiriira nagaa ba'ee jiru sanatti agaazii humnaan nama himeessuu fi gaafa garaa garaatti dhiyaatuun namoota baay'ee akka miidhaa hin maanii
Hatau kari magala kenye ke sati bulchin si hinjiru yogu jettu bulchin samalera bulajir tumo malge chure sakana tarifan ugo talat. Bulchin sankam yoron no, bulchin sikun gara ummata tibahe, ummata rakko ummata furudan, furuin dende yine, umman mal sakkada, hawaak nyanu rakko mal kaba. Imma mali rekira kanjiri tasa ummata kubahe marisun dende u, bulchin sikun enyo kate iyu, amanit indeku, umman mala kate indeku, sababa kalarra kanke emmo, yero umman shirina naga bau abdilmo nawarana umata tibobba sudan umata jeka ufisa ka jeka ka ulle hintasi ka hato kaptire yokis adannon ke sammal mal kanjelu tre gasin ke sammali da kan gafa chaji tani jina ka jirato sama gala shambuti kaptile niti ka banne bale inni tokko duti ilman romorra hada batu da lamfan mo hubni warana University kesa nufa bahu barnota seram barakuda barbanna umni warana kafe barata fani ya chawan jiru baf baratan tenshini rakante sodara kanke gibbi gati ke jira umni warana ammo gibbi ke sawan jiru sodan kun wan jiru da umni warana nurati ha ka ula katila mafani ke yos hirir kun ya kamagala timokka kampasi shambutti da kangage famasti ture hirir yoroda da fi eyema bulchin ka godina besk dinera bulchin samagala besk dinera ture eyema sana nurafu dani tole jirani yadda nurrafu dan yadda umman hawani agahe awali hundum ju akagodina yadda kopaye moda ummata guya boru da itti kopaye ju isanimmo bebi tani yene wadda fudani boda iridisun cheran ala jirani ti ummata dorseni ummata bayina dan to kesan itti malif mudanno nakasi bayate dole garagara kutale oromia kesatto namno tas gabbidan nagadan hira bahani adanno sani dagesachun yero amma kana wan kabajame fakkata gara kesan itti malif fakkat jabati niti kokana jinne kan fudannu yeronduma bulchinchi godina fi hogganan immanageenya godina sanarra jiran hubanno isan kaban hubanno ejjenno ban kaban ejjenno duran ture ibban isan geel sanin ibbadran regesa turan haromti tuani jirna tuanti harayin jiru haromti achuma keessa isan waduratu wal haromta jiramale haromti jiram tokko lewani jirreda ilachisani wanta jijjiramen qabu sani matu rakkon regesa jiramale kana hatao ga gutummatti halli amma magala ankeesan keessa jirtu maal fakkaata haalli magaala shambuuste akkasuma moo godinuma sana keessatti kan argamtu aana abbay coommanitti diddaan akka tureen odeeffadde maaltu jira meessa kana gabaabinaan nutti taalaata akka qeerroo magaalaa kanaatti akka magaala shambuu yaarraallee tasgabbiibaan oolera guyyaa kaleessa garuu humnaa ol jeequmsa ture ciisboombiidhaan namoota garaa garaa manattillee mana jireenya namaattillee kan ta'e daa'imni jaarsii jaarsiillee ciisi sanaan baay'ee ukkaamamanii baay'ee kan bifa garaa garaa tin kam mi amani jiru libbuni bayin male mi dagara gara ture namoni agaati buani kan narkisani kitan le injira rako kasi ture bodara garu ummani giddi no huma ta kas gabbay bulchi zamam nam bulchi ti baw ti baw dide huma ta ummani gaddeche gaddesuma ummata tin intu mure ammaatti ni warana galgale halkan edagale amma godime ke seku bufate jira male ba ketan jira ni tindenu ummata tin mari hine amma garu tas gabbi man ummani tas gabbay jiraachuu guyya kaleessa garuu ummatuma deemaa jiru konkolaataa keessa buusanii gara magaala fincaarraati reeba kan turanii odeeffannoo sana qaba amma garuu guutummaa duraanan odeeffannoo sakamuu hin qabu. Egaa ticha gabaasa ammaa gara jalqabaatti dogoggora teeknikaa fidiifama gaafannaa mee naannoo shaambuu kanatti xinnoo adda waan ta'aa jiru tokkotu mul'ata. Mee wanti odeeffatte keessaa wanti nutti yoo jiraate ticha. Dajane egaa guutummaatti yogguu ilaaltu keessumaa yuunivarsiitii Wallaggaa kaampaasii shaambuutti tibba darbe namoonni lama yookiis barattoonni lama mooraa sana keessatti qomoodhaan Tigree kan ta'an ajjeefamuu isaanii hordofuudhaan xiyyeeffannoon gama sanatti kenname baay'ee guddaa ture. Yoo taajjabdeetta ta'ellee miidiyaaleen biyyattiillee yeroo adda addaas ta'e marsaalee hawaasummaa irratti wantoonni ta'aa ture jabaa ture. Haa ta'u yeroo dheeraadhaaf naannoo kanatti sochiin keessumaa bara dhiyoo kana keessa baay'ee hin argamu ture. Haa ta'u garuu tarkaanfiin iddoo sanatti fudhatame yookiis gochaan raawwate sun baay'ee isaan muufachiiseera. Eekkamsuma kanaanatti fakkaata bal'inaan kan iddoo kanatti gochaan akkasii raawwachaatti jiru amma ijoolleen mooraa keessatti barachaa jiranillee bakkee ba'anii mana kireeffatanii akka barachaa jiranidha. Inni kunis gama baruuf barsiisuutii wanti jirus maal fakkaata yoo jenne rakkoodha. Torbee madarbe keessas kan gabaasne keessatti yaadatta
Warsha shukara fincharra sukari fi ame de mature nano ana jimma ganneti yokis magala harato kezati konkolata lama akka qabameda isakana mojiratto ni malgodani qabani gara bulchinsa osonta ni kangesani addada ni kanisan qoddetani kunimmo matumayyo ega qama itti gafatamu madan immasana rawochuf ture abummansa bekamuda batu male sunis mufinetti fakkata ga wanu makasinta jabadajani gare daga siyachi oro namoni kenya yero waqabani gara policy ti yogesan ra gare dan jenna kani akuma bekamu gaticha do baiti kesatu gara gadana bulchinsa dakajiru kanaratti opidioni akuma durani kanaka muktar fi kanaka kuma da maksa amman lelelisani do heddutti jiru tari kunis sababa tokko taudanda gara wallagga dihatse yero qabanne gara bodatti kanneesinu taa kesattu basastonni bainan gara sitakka bobbani polisi oromias fakkatani oji tokko tokko kasanu jeta jirani dargaggota yu kamsa kajirani fakkenya fakka gafa gaba defno kesa odefanno argenetti mega ticha gara baha oromiatti debina usman wan qopese tujira kwansetti kennetu jira na tafakkata sanadura gara gursumitti ticha makkalakaya yokininmo waranni wayani orali shanini gara magala sanatti dufe magalan kuni magala funyam birati jedamti makkalakaya yokin waranni wayani kana irodufu ummanni wan qabunitti ya ejennan sodate akka makkalakan dubatti debe mana barnota kesa qubate da makkalakaya satau yokin warana wayani satau warri wayani kanisan barbadani kesumatchu korabittinesan oromia magala san akka bau kanjeduda garu umanni korabittinesa achi hindemu kanjedun murmi dagesi sati akka jirani da gara gursumi odefannon nuga kamuldesu ticha me gara cinaksan ga cinaksan yero cinaksan ka oy namne ba indulati cinaksan begne kesattu wayrara kanan addadure kanta te ana ta te kesato ko namne ba en waye cinaksan beka cinaksan guya guya ti oto waranne cittina demsufamin no kenin wayrarre kuni ratina demsufamin no lo me malje de usman wankende se qabasana atinutimte gara setto darbino hata ukesuma dimma danga darbu kana fi akasuma mo samiche qabenya oromia ratti tasifa mujana kekesetti kesuma polisoni addana anno somali sanaratti kandubise usman ukume malida eddo sanatti taatti kanjiru akuma tikaste hal eddo sanake sejiru sirnichaf halan yadde satera dimme kuni mo baaye yadde sata unsa namoni nanno kana jiratani mesha hidanno qabu yokesmo hidanno warana qabu kanjiru shakki gudda qaba qamni motuma wayane da kanaf akkan wan yaddef malgochada kanjirani loltonni kuni ana kana kesa mancawudan yokis mo kesa kesa de mudan qonnan bulan kamille mesha warana hikkachu qabala fakawu qabada kanjechatti jiran jiratonni kuni mo godanni saf ela kalesa mesha warana manasani dada budan isani rage sababbe kanilaf lakkin tawuda kanisanjechatti jiranega waldabden kuni mo garafundratti malta u qaba injedoga walna mangafachi su gafi gudda kasuni mala malifi oromof qamni biyitti bulchajiru ittantumman wa esa dubbachaf quqamatin jiru waner karra qaban dabarsani yo qama kanatti kenani mo malto ko samudachu wanbe kanif didatti jiru wana kasiratti kan pullefate mega wanuma usman jiratto tawalin taise to legge fane dejene aya dire awajari kadareti yegate sengin davatna jani sambonis kanthi wedi dijara meisara ke meka ekada jani awati denne kuma adabina mane meisara ke muri tali jani bidan jani satyo hamya kire atma samma dija dama natso sa jati jati kete jante bodane jirai rutta bedna bidavage kisan bodina dan jan sengar kal ji dui jemanai nase dada ba kan denne jita jira lindu bolin jara jati arabota sewa jitse mani dibila matuma arda wensu baka malifi mesha qabdani kadda jira loltoni federala kun qote buldota malif jechun barbaachis baka yekada maden fayma fayma inta daga ni ne baka umuni jeka ni sa jentu lanta ni jeka ko baka su jeka ji mesha ke se burga dan mesha artu ne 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 ne
sababa kan af jiraatun ni meesha jedhamu kana hiikkata mure ni kan yo ani jide taw jira ana yede chinu jeno ya miya la hujin de sangulen patna rena atila ha jeno tu nasan jeno chani bitti aka sa ke jangal jan jeno ni jeno atila ha ni jazu ko jeno kuni gama oromia male gama nanno somali tin wonta kana jira hiikkata isani isani jedhame jira wonti kun gama nanno somali tin jeno ni jeno ni ani da wala ni tin ka jan jeno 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 ni jeno gama kana mali foromo qofa yokan oromia arqo fatti yefatame wonti kun oromia yaglano oromia yani ki halitan kana qote bulto neokane hawas ninanna wasani kan mesha jeda me kabu akani kan mal gorsitu mal damtu fisit ni qalani bani bawani ne jey tanna baka awani nanne ne ni sadawan du kabu imani de ubitari ma ne jan gurtani wan du makalaji ani de ni de ni umani de jabade yol buni ne ka de un kamo bi badaja tu wanna ma ja sawan kan tu ki ni ka tarje ji ka ka bali ka tan tu awan du kamo badaja ni ayen dawato ta kenya dawachati kanjirtan kun olma oromia guya harati olma oromia harati kesuma oromofi oromian mati olte kanjiru qabanne kanisini agesati jiruda dimakanas isin kesumme sati kanjiru an iticha guddata akasumas wildi kenya dejene gutamas nuwadinjira gama ogumma teknikan kanwalinjiru mo farhan abdul salami garad umaratis kesuma imraga ittisa gare obbo bakale garbafa erdeche guya harda olefi boruf iftan ittifufuratisi hayyot yokisimmo namota wa esera ratti hubanno qaban qabanne kan isini yannuta madrega isini sangadu matti yon walin turtani dugatti oromofi oromian wanu himannisuni matti jirti kanjedu oemmenin kalletti gari dan wangari hubattu jenne abdi gona mega dejene gutummatti amma cinaksan kan usman dubbisi amma malida namonni akamesha hidanno sani hikkatani da kanjecha tijirani me imma kana ati akamitti lalta isakana ratti me wajedi ti kalletti dan gara hadrotti menu dabarsime eti chaga odur tintalu rewara tintal tota siyasa kanaf od evne garida garu akuma beg tu yero werare kuni jelqaba jelqabu maqamut umna adda nanno somali tin jelqabe umne suni akana monni ke sabe kanif ke sumattu gargara president cha kan ture namna chibe yu akattimu uniform do ma wal geggedara tamale isanuma arayedu mattisati jede umna tikkaran wan romo chapsan ittifakkati ture suni garu romo dangarra jiru suni mutanno qabuno firra falmata wan ture fi jarre kuni warre makkalaka yakin warana wayane kuni warra polisi addarra ufanis sananis oromo capsu daddaban kanaf umarratti kani karuma biro mumicha ministeratin gadebay malinni oromoni nagabu sudafi polisin federala jiddu san haseenu federali jiddu san ero senimmo milishonnechi warra hidatan dangarra hafagatani kanamales mo mesha sani hahikatani jedan kuni oromo nanno sana akka ofinitis nef danga oromia karasanan capsu dafi kan yero era dafit karor fatame ojeta ratto ojeta turani oromo nega wan marfe qaboyu dabarse kenun hikachuna karanjira ne daka yero bae tintaltoni siyasas namonni waye waranas bekani kan himajiran kan gorsa jirani ga kan ani kan manjeda kanittanu ticha garuma hararge litatnu gesa ana habroti conferencing guddan tokko adem safamera jedo gazeta sonni kenya gara cairo ti kan achitti namota dubbisani conferencing kana nagenya wajinka walqabate da kanarratti mo bulchan godina hararge diha kargameda sanamale kanadda godu misensi yokin bakkabwara ya tisa tokko mari kanarratta kargameda eticha boda kana akka tofta tokkotti kani wayanen ittifayeda ma jirtu wan tokkotu jira
keessattu namoota waraana keessatti afaan Oromoo dubbatan kana gadi baasanii Oromootti agarsiisuudhaani jarri sun Oromoo waraana keessa namni keenya jira jedhanii akka of dagatanis yeroo itti godhantu mul'ata. Kanammoo gara Booranaattis argineerra. Kana nuti Oromoodha sinitti hin dhukaafnu. Oromoon tokko yeroo du'u yeroo dhiigisaa dhangala'u nutti dhagahama jechaa ture Booranaatti bakka bu'aan waraanaa tokko. Garuu hin turre hin bullee isaa dhiiga Oromoo achi dargaggootaa dhangalaasaa akka turaniidha. Kana yeroon jedhu kan waraana keessaa ijoolleen Oromoo ilmaan Oromoo Oromoodhaaf quuqaman hin jiru jechuu kiyya miti. Garuu wayyaaninis tooftaa sanatti waan fayyadamtuu fi Oromoon gama lachuu yoo ilaallate gaariidha kan jedhuun qaba. Ticha kanarratti kan qophaa'etu jira. Gara gaazexeessonni keenya Kaayiroodhaa qopheessantu dabarsina. Kanarratti wanti qabdoo jiraate itti daballee gara Kaayirootti darbina. Haa ta'u dajene kallattiimaan egaa dhimma kanarratti kan jiraattota dubbise haala qabatama naannoo sanaarratti kan gabaasa kana qindeesse Usmaan Baayyuuti. Mee kallattiimaan gara gabaasa Usmaan Baayyuutti haa dabarru. Godina Harargee Lixaa aanaa Habrootti konfaransiin nageenya hawaasa bal'aa hirmaachise guyyaa kaleessa muddee 25 barkuma 2017 tti adeemsifamee akka ture maddeen kenna gabaasaniiru. Konfaransii kanarratti argamuun hawaasa wajjin marii kan taasisan bulchaa godina Harargee Lixaatii fi raayyaa ittisa biyyaa wayyaanee irraallee namni dhalataa Oromoo tokko walgahii kanarratti argamuun hawaasa wajjin marii taasisaa akka turan himameera. Bakka bu'aan raayyaa waraana wayyaanee marii kanarratti argame kun gochi loltoota sirnichaatiin hawaasa nagaa irratti raawwatame sirrii akka hin taane ibsuun loltoonni kunneen hawaasa kana keessaa ba'anii as deebanii uummata isaanii miidhuun sirrii miti jechuun dubbateera. Duraan ijoollee achi jirsaniitiif rasaasa rukutame an jiru ijoollee rasaasa rukutame nama lama makalaakaa keessa tokko sababa gara biraadha tokko nama keenya inni beeku nama keenya inni madaa'ee jiru sababa gara biraadha akka carraa ta'e mucaa dhibbaatti inni rukutamee jiru. Namichi kun dhugaasa kana dhoo kaasuu baadiraate dargaggeessa keenya kunis hin miidhamu ture asitti dhugaadhaan naamees rasaasa isaan naamee jiraate everything rakkinni kun hin mudatu ture waan hundaaf iyyuu. Waan uumameef humni keenyas ifatamu gaafanna jechuudha. Uummata keenya irraa baanee uummata keenya irratti meeshaa keenya dhiisi nyaata keenya walitti butamu hin qabu. Inni dhageessumini uummata keenya irraa baaneen uummata keenya irraa amma baanetti nyaarri keenya walitti butamu uummata keenya irratti. Maaliif oolan jettan burqaan injifannoo makkalaakaa maddisa uummata. Akka jiraataan aanaa Habroo bilbilaan dubbinne tokko nuuf ibsetti namoota torban darbe dhukaasa raayyaa ittisa biyyaa wayyaaneetiin madaan hedduu maatiin isaanii waltajjii kanarratti fiduudhaan gocha gara jabummaa loltoonni kunneen raawwatan saaxilaniiru. Dargaggoota rasaasa loltoota wayyaaneetiin rukutamuun gargaarsa yaalaa dhabaniitiin rakkachaa jiraniif bulchaan godina Harargee Lixaa hatattamaan yaala akka argataniif baasii barbaachisu hundaan akka bira dhaabbatanis namni dubbifne kun eereera. Namoonni iddoo kanatti argaman qeerroo fi shilimaa hedduudha. Akkasumas dubartoota fi hawwan keenya hojii irratti argamani. Akkasumas kolli jirtu fi raalli bal'aan ka'ee ture. Yeroo kanatti deebiin itti kannanii ture baama makkalaakaa itti gaafatamaa doonii baala fakkaati. Raayyaa waraanaa sun kan asirratti argamu Oromoodha. Namni keessatti sun. Konfaransii kanarratti manguddoonni qeerroo fi hawaasni bal'aan gaafilee hedduu kan kaasanii fi keessattuu raayyaan ittisa biyyaa wayyaanee hatattamaan aanicha gadi dhiisanii bahuu qaban jechuun ijjannoo tokkoon gaafataniiru. Egaa akkuma argite dhageesse itichaa egaa ijjannoo isaanii fudhatanii ba'aniiru warra konfaransii kanarratti argamanii. Ammas irra deddeebinee kan beekuun irra jiru akkuma dhiyeenya kana dhageesse gara Wallaggaa dhihaatti illee makkalaakaan kun maanguddoota gara 60 ol ta'an walitti qabee sossobuudhaaf yaalii godhaa ture. Isin keessaa baanee ilmaanuma keessanii jedhanii bifa kanaanii uummata sossobuuf yaalii godhu maalif yeroo naannoo Wallagga dhihaa kanagaa daangaa keessattuu karaa Anfilootiin sochiin godhamaa ture Oromoodhaa fi uummattoota gara Beenishaangulii fi akkasumas gara kaaniin immoo gara Gaambeellaatti sochii naannoo sana godhanii fi maanguddoo kana walitti qabanii gowwoomsuuf yaalii godhani garuu maanguddoon Oromoo isaan caalu.
nurra deema jedani salpisani deemsi san jara san ofirra deema nurra jedani ega yeroo ammaa kana tooftan qabatamti tokko tokko namoota afaan oromoo dubbatani waraana keessaa uummatatti dhiyeessanii oromoon akka ofirraanfatu gochuudhaaf yaalii godhamaa jiru kanarratti uummanni keenya beekaa kanarratti jabaatee dammaqootu irra jiraatan jedha. Egaa ammas garuma Harargee bahaan nu tursiisa gabaasni ittaanu iticha akka sagantaa keenyatti. Haa ta'u eeyyee dajanii akkuma tikaaste keessumaa gabaasni amma qabannee jirru godina Harargee ba'a magaalaa Harammayyaatti keessumaa kolleejjii barnoota teknikaaf ogummaatti diinii kan ta'anii obbo Ermiyaas Getaachoo dhiibbaa nurraan geessaatti jiru jedhu barattoonni mooraa sanatti yookiis immoo kaampaasii sanatti barachaatti jirani haaluma wal fakkaatuun egaa dhiibbaa diiniin kolleejjii kanaa gochaatti jirani nu barattoota bakka teknikaa kanatti barachaa jirru qofa otoo hin taane barattoota magaalaa Harammayyaa keessa jiran irrattillee dhiibbaa guddaa geessaatti jiraadha kan isaan jechaa jiran. Mee dhimma kanarratti egaa Usmaan Abdulaatiif turtii waliin taaseera jiraattota magaalaa sanaa barattoota waliin waan qindeesse qaba. Mee walumaan daawwannee walitti haa deebinu dajane. Barattoonni Oromoo dhaabbilee barnoota ol'aanoo irra jiran dhiibbaa isaanii irra geessu mormuu fi akka waliigalaatti gaaffii abbaa biyyummaa cimsanii gaafachuu itti oofanii jiran. Barattoonni gariin diddaa qaban mul'isuuf barnoota addaan kutanis barattoonni hafan mala qabsaa'oo barachaa qabsaa'otti fayyadamuun sirna baruu fi barsiisuu dhaabbilee barnoota irraa kan nama hordofaa gama kaaniin gaaffilee qabanis kaasuu irratti argaman. Godina Harargee Bahaatti kan argamtu magaalaa Haramaayyaatti barattoonni kolleejjii barnoota teknikaa fi ogummaa magaalatti 670 ol gahan dhiibbaa gama qaama bulchiinsa kolleejichaatiin isaanii rageessu mormuun guyyaa kaleessaa muddee 25 bara 2017 hiriira bahan. Hiriira kanarratti diinii kolleejichaa kan ta'e obbo Ermiyaas Geetaachoo akka isaanirraa kaafamuuf barattoonni qaama bulchiinsa godinaa aanaa fi magaalattii fi yaamicha dhiheessuun hanga gaaffiin isaanii deebituufitti barnoota addaan kutanii jiraachuu namni garasii dubbifne OMN tiimeem. Namichi Ermiyaas Geetaachoo jedhamu kun diinii barattoota ture waggaa 6 oliif gocha diinummaa garaagaraa hojjechaa sababu ijoollee teenyee barattoota Oromoo irratti gaggeessaa waan tureef barattoonni guyyaa kaleessaa guyyaa 25 baatii 12 bara 2017 akka nurraa ka'u jechuudhaan waajjirri dhimmi ilaalu hunda yaamuudhaan kan godinaattis aanaattis bulchiinsa magaalaattis dabalatee waamuudhaan yoo nurraa ka'e malee hin barne jechuudhaan barumsa dhaabanii turan. Haala isaan irratti hundaa'uudhaan gochi inni hojjechaa ture guyyaa gaafa deeggarsi lammiif gaachanii jedhu uummatni ijoolleen teenya akka barattoonni magaalaa Haramaayyaa walitti qindoominaan deeggarsa guutuudhaaf yaalii godhan keessatti inni guutuu ture akka qabaa kolleejjii balaataa waan ta'eef kolleejjii teeknikaa fi ogummaa. Obbo Ermiyaas ganna 6 oliif barattoota sabboontota nama adamsaa ture ta'uu himanii keessattuu ajaja qaama wayyaanee gubbaa itti gadi laatamu simatee diinummaan inni uummata Oromoorraan gahaa jiru ifatti mul'attee akka deemaa jirtu dubbatan. Wayitaa lammiilee Oromoo qe'ee fi qabeenyarraa buqqaafaman gargaaruuf barattoonni akka kolleejichaa fi guutuu magaalattiittis kaan barattoota dhiibbaa uumuun sochiin deeggarsaa akka adda cittuuf nama shura taphataa ture ta'uu ibsan. Dhaadannoon deeggarsaa lammiin lammiif jettu Ermiyaasiif kan hin liqqeeffamne ta'uu himanii barattoonni hedduun barnootarraa akka fageeffamu. Maniif namni kun hojjechaa ture. Muddee 2017 gaafa raayyaan ittisa wayyaanee magaalaa Calanqootti hawaasa nagaa irratti dhukaa sabaniin Oromoonni 20 ol wareegaman barattoonni kolleejjii barnoota leenjii teknikaa fi ogummaa magaalaa Haramaayyaa gaddee isaanitti dhagahame akka hin ibsanneef Ermiyaas nama danqaa ture ta'uu himan. Namni kun ogummaa qacarameef dhiisee aangoo qabutti fayyadamuun shira biraatti bobbahee waan jiruuf qaamni dhimmi kun laallatu furmaata akka fiduuf barattoonni gaafachuu irratti argaman. Gaaffiin barattoonni akka Ermiyaas Geetaachoo fi qaamonni hojii dabaa. Akka isaarratti bobba'an aangoo irraa kaafamanii seeratti haa dhiyaatanii haasaa jiran fudhatama dhabnaan yookiin lafa irraa harkifannaan balaan biraa akka magaalattiitti uumamu akka dandeessus barattootaa fi qeerroon magaalattii akka gaggeessan. Egaa akkuma argite ticha naannoo Harammayyaa kana Harammayyaa jedhee Awwadaa jedhee keessumattuu kan wayyaaneen keessatti magaalaalee magaaneen hedduurratti xiyyeeffatte keessaa tokko. Yuunivarsiitiin Harammayyaa naannoo sana jira. Harammayyaan immoo yeroo baay'ee qabsoodhaan warra gadi hin jenne. Sana biraan immoo Awwadaa beektaa iddootti jimaan baay'inaan gurguramu iddoo wayyaaniin magaalaa akkuma Dirree Dhawaa magaalaa of bulchiinsa ofii jalatti galchaa turteedha. Kanaaf naannoo sanatti sochii guddaatu adeemsifama. Yuunivarsiitii Harammayyaatiinis wal qabate. Egaa yeroon keenya yeroo hedduu fudhataa jirra. Ticha amma gara Dirree Dhawaatti yoo darbine gaarii natti fakkaata. Kana dura ajaja poolisii Dirree Dhawaa kan dhalootanii Somaalee ta'ee amma biyya alaatti baqate tokko dubbiseen ture.
kan heddun sani inni jecha ture oromo fi sabaf sabalamota chijira waletti busu daf uji gudda ujjeta akatura nida kan inni dubbatea chike sati koda kabaga jaja polisi ti kesumatu mo oromo moggati basu oromo koptepsu dafi uji gudda takka ujjeta mature mannin oromo heddu jidiga makatura ni lafa darga goni sila kubati tabatani dogu gudda heddu investaro taf tigurgura akatura nida kani himu kana malese ga dredawa oromia ra fotoksani bulchinsa wayane jalatti erod era daf galchuni kumbe kamara ega gabasne ketanu gara dredawa tinu gesa natefakkate teja ato dejene wana tikastra wana damiti kabiyen dubbi ko yokisimo jirata magala dredawa waliun kanin tachise inisa isani smali da kan isan jereni kesuma nanno magala dredawa kesa kuta yokis ganda malka jabdu jedam tukesetti motumman sabaf sablamile waditti busud abaye qarraqa tijira kesuma ijolle nanno sanjiratan ijolle somale akasan jima kana fudani baqatan taatisu gafa ijollen kun baqatani mo akawaditti bunuf sabata attijiru da kan isan jecha attijiran halmo wal fakkatuni mo qaptire isan kasani mannen jirenya kenya nu jala diga ma attijirada malif diga ma dimajedus gafi kana kasen ture jirata magala kana ijarsa seral alada kan jira ma attijiru da kan isan jirani mega kana kan kana fakkaturatti jirata magala dre dawa walin taisera wantef dubbi ma tidubatte fana baaye wal sima me jirata ma kana rada gen kuma isan wani da raidon dindin sabab sabalan ne ga wani gusuran wani da adda su mulatsa hu na magargar sarjju ba gabata su magargar sabalan ne san da addi birma ta tsaje ne ni nan ne sani kuma ni daga rangero isan mana ke sa yadda ni jolle ta sa idiyali da murani wata idan ci su jirawe kan biro mo mannen di gunis akan jabate ra magala dread awa ke satti kan jirus ode fanno akasi daga re ni kun ugada manni di gama tijira malikis di gama tijira manni di gama kun seran ala jarte kan jiru da yofanu yo seran alan tayin karatu asin bahu je sanu mangitti su barka da in tsara turu fa jani olola dadda sinna ma fita su da gonni de ma jiru su da yake sai sahu warra rakka su wa tsaka warra su warra da gurani ta sa bota jini kan na jani mallaka waro su kanne ila amma bota an bakka hin ji ni shin ne ji amma sala ma butu warri ji bizin kun kan jalka da ture jira kuma jiru su ke amma ke sahu hamma cha da su nan ne ma jurati be fadani hamma char ki kana ke chauma samannen digan iraji gan kan yaro isan gurmawani mangisti gafachu yo kawo kuma gafachu isan sirafu fiyali godan bayen nan oromo wan ke kana shafalu da isan shorarce su da su somale ti oromo tu wallo jani jolle wali jirani sala isan shafalani ummata isan isfal macca isan jela jiru kana kana shi da su gura jiran be ke sana sabai fadani amma gutumma tali magala dre dawa ke sajiru mal fakkata wan nam niste wanje tayo kabatten onni magala dire wasi se giro akuma giro tiraksha ati nanen ji giro akuma se giro ki te sawa ki sablan ni ole puso akuma se giro ki te he ke safu araddadu wa takarati yasatu ila sale rafsha bidati dewa jira arran tanan le rafsha daga wati hafruti dewa jira ila amma akadibbi tanu wada ban makara kyanu mun se ni aka se rafsi jirma te ye sanna dibbi han akalle dibbin kun akara abbi je ya ga me sare te mannen di ga me ratani manota me kataw mannen di ga man mannen di ga man tora garba ti di kana zamannen di ga ma jiran polisi da su ta grani dan da bani di ga ma jiran hanga man jama di ga mi si sanille ni je ha ya dan di kiya sandalu email la kawine insurance workane suni gendenya ahmadu bin jabdun da batti sabaa su sallan ni wali bu suran wan de ma jiru kana wan kana yoni ti hakki ra su takkan ni ti so barban na magala malka jabdu ke sitti je sahud be ro arda du wa takkan malka jabdu ke sitti lal da ga ticha gabasa keti wan wanan sila dubata ture dugadumat wal fakkata kana wan harajel qabame miti duran ratto jetama kature da ajajam policy dreda kan ture dalotan somalia amma bakate biya lajiru kan dubate ega amma akuma duran ipsine ticha why obo bakala garba faa lalchise yero gababa boda ogesa sera henok gabisa akasumas yo nu iate rakkina teknikata o ansambe kumulatanjiru
nagessa oddo isan lamantu isan laman esna henok qopayet jira ega odu tokkotuno afa odu nanno somale ega nanno somale oromota jirani oromota nanno somale kana kesa jirani gamattimmo oromonni somalia kesa jiran Puntland kesa kan jiran jiru somaliland kesa tu argesa kesa mana wajjini jollen tetanno ne rotte gubamte agubatte tu jira keessattuu kan Somaaliland kun hammallee itti cimee jira. Gabaasni nu qaqqabu gara Muqaadishoo illee warri jiranii nu dhaqqabaa rakkataa jirraa jedhu. Keessattuu warri Somaaliilaandiif Jibuutii dafaatii nu dhaqqabaa akkaataa biyya sanaatti baanuu haala nu mijeessaa kan jiran itti deddeebi'anii gaafataa jiru. Kanarratti ammas gaazexeessonni keenya kan kaayirootti argaman kan qopheessantu jira. Kanawaatti dabaltee oduu keenya isa dhumaa ogoonoo ticha. Haa ta'u dajanii akkuma tikaaste keessumaa ergaa dhimmi daangaa irratti humni addaa poolisii naannoo Somaalee saba Oromoorraan dhiibbaa geessisuu eegalaniin as keessumaa namoonni naannoo Puntland Somaaliland keessa jiraatan aarsaa jajjaboo keessummeessuuf dirqamaniiru. Isa kanaaf egaa akka tokko fudhachuu kan dandeenyu yeroo ammaa kana lammii lammiif kan jedhu kutaalee Oromiyaa keessatti gargaarsi garaagaraa taasifamaatti jira. Biyyoota alaa keessattis akkasuma bal'inaan itti fufeera. Maddi isa kanaa maali yoo jenne kallattii kamiin kan sirni wayyaanee saba kanarraan geessaatti jirudha. Fakkeenyaaf namoonni gara 1700 ol ta'ani jechuun almost gara miiliyoona tokko kan ta'an jechuudha. Namoonni kun qeef qabeenya isaanii dhiisaniidha kan isaan buqqaadi. Haa ta'u egaa wayyaanee fi haala daangaa faana wal qabachuun pirezidaantii naannoo Somaalee Abdii Ileen waan dhaqqabsiisaa jiran keessaa waan Somaaliland tokko jechuun ni danda'ama. Sababni isaa jarreen kun afaan wal fakkaatu dubbattu wantoota garaagaraa walitti fidu. Isa kanarraa kan ka'e namoota kanarraa dhiibbaa akka geessanidha. Isaan kana immoo geessaa kan jiranii jarreen kun baroota dheeraaf iddoo kana jiraataniiru. Iddoo kanatti horaniiru. Iddoo kanatti gaa'ilaa waan tokko tokko godhataniiru. Ammarratti maaliif ta'essa jedhu. Dhiibbaan sabni Oromoo sirna wayyaanee irra geessaa jiru jabaachaa waan dhufeef mootummaa wayyaanee ofuma isaato humna ittisa biyyaa gara sanatti ergaa jechuudha. Isa kanaan immoo akka sabni kun lamaa wal dhabe taasisuudha. Amma fakkeenyaaf miidiyaalee garaagaraa yogguu ilaallu intaajjabda. Miidiyaaleen intarnaashinaal miidiyaa ta'an yookiis immoo miidiyaa awutileetii isaanii maal gabaasaa jiru. Dhimma kana dhimma rakkoo mootummaa ta'uu dhiiseeyyuu akka sabaatti yogguu isaan gabaasa waan tokko tokkoon agarra. Kana jechuun maalidhaa? Mootummaan dhaqanii mootummaa sana dubbisu mootummaan qaama dubbisuu qaban ofiisaa rikamendi godhaa jechuudha. Jarreen sun immoo dhimmi kun rakkoo gama mootummaadhaan dhufu ta'e irraa gama sabaatti siiksuu jechuudha. Kana jechuun mootummaan xabaan alaaf godhee dhimma kana siyaasaaf itti dhimma bahuu barbaada. Dhimma kana irratti kan dubbiste keessumaa Faayizaa Eliyaas kan dubbiste isheenis maalidhaa dararaan baqattoota Oromoo Somaaliland irratti gahaa jiru haalaan hammaateera. Kanaaf namoonni isiniif danda'ame kallattii isiniif danda'ameen nuuf birmadhaa jedhaniiru baqattoonni Oromoo jetti mee walumaanaa daawwannu dajanee. Baqattoonni Oromoo biyya Somaaliland magaalaa Booramaa keessatti argaman nageenya keenya sadarkaa yaadda isaarra gahee jira jedhu. Dararaan baqattoota Oromoo Somaaliland keessa jiran irratti gaggeeffamaa jiru. Darara hammaachuurraan kan ka'e qaamota mootummaa biyyattiitiin ukkaanfamne reebamaa jira jechuun baqattoonni achirraa dubbifne OMNiif himan. Keessumattuu guyyaa kalee reebichi daran hammaatuun namoota sadii kan waliin dhaabbatu yoo argan akka qaama yakka shoora keessummaa hojjetutti nuukkaamsuudhaan miidhaa garaagaraa nurraan gahaa jira jechuun dubbatan. Ilmaan Oromoodhaa Somaaliland keessatti nuti miidhaa jiran wallaahi asumatti maaliif sababni ol qabateen Somaalee Itoophiyaa keessa dhumte tanaa booda dhumte faadhaan wal qabatte asitti maaliif namni Oromoo yoonii fi nam sadii bakka takkatti walitti dhufan afaan Oromoo dubbachuuf cinqii jabaadha. Kana rakkisaan akka keessatti ol baanus rakkisee jira asittis miidhaa nuti isin arguu hin dandeenyu dhiigaan nuti arfaa kan nuyi jechaa jiran kana miidhaa nurra kaayaa jiraachuun isaanii mirkaniidha. Akkasumas yoo afaan Oromoo dubbanne reebamuu keenya caalaa mana hidhaatti darbatamne rakkoo jabduu keessummeessuuf dirqamneeti jirraa jechuun dubbatan. Akka namni achirraa dubbifne kun yaadanuuf kennetti mootummaan Somaaliland sababni inni kana taasisaa jiruuf michooma mootummaa Itoophiyaatii wajjin waan qabuuf ilmaan Oromoo jiruu baqaaf achi keessa jiraatan gargaarsaaf saba Oromoo bal'aa gaafachuu irratti argamu. Rakkoon irra gahaa jirtuufis ammoo dhalattoonni Oromoo biyya alaa jiran dhaabota mirga dhala namaatti akka nuuf iyyatan kabajaan gaafannaa jiru baqattoonni Oromoo Somaaliland.
Egaa ka majamtoota daawwattoota keenyatiif dhaggeeffattoota keenya oduu har'aa fi qindeessine keessattuu oolmaa Oromiyaa ilaalchisne egaa tichaanis egaa kanumaan raawwatna. Otoo hin raawwatin dura keessattuu ticha oduu isaatii gara jalqabaa irratti dhiyeessite waa'ee ittis ragaa ittisa obbo Baqqalaa Garbaa silaa kan har'aa Hayilemaariyaam Dassaalenyii dhiyaachuu ture sanaaf hin argamne. Sababni immoo inni kaasee hojiidhaniin muddamee jira ko'oomma dheeraa kan jedhudha. Namni baay'een immoo olaantummaa seeratti immoo hojii paartiin hojjetutu dursaa kan jedhu gaafii kaasaa jiru. Kanaaf immoo ija seeratiin kun attamitti ilaalamaa kan jedhu akkuma duraan ibsine ogeessa seeraa Dr. Henok Gabbisaa nuuf wajjin jira. Dr. Henok Gabbisaa sitti dhagahama? Dhagahama? Dr. Henok sagaleen kee sirriitti hin dhagahamu tarii ana biraa ta'uu mala. Daawwattoonni keenyaaf dhaggeeffattoonni keenya sirriitti dhagahan hin beeku. Egaa mee gabaabsineetuma Dr. Henok oolmaa mana murtii har'aa kana mee akkamitti ilaaltate? Gaani oolmaan biyya irraa akkuma hundi keenya argine prime seriin oomishni. Nagaama ama faraan. Agaan akkuma nuti beennu mana murtiitti dhiyaatanii ragaa ittisaa ta'anii muummichuun seeraa dhiyaachuu ture sababa hojiitiif haala jedhu sababa hojiitiif sababa jedhuun hin dhiyaanne kun mana murtii ajaja mana murtii kenne tuffachuuf hojiirra oolchuu dhiisuu waan ta'eef akka court contemptiitti ilaaluu danda'ama. So gara fuulduraatti tarii akkanatti mul'atutti sababa hojii gochuudhaan mana murtiitti dhiyaachuu dhiisuunsaa kabaja xinnoo mana murtiif akka qabu waan agarsiisu fakkaata. Haa ta'uuti garuu ajajni mana murtii oomishuu taanaan kabajamuu qabaa hojiirra ooluu qaba. Haga kun hin taanetti ajaja mana murtii hojiirra oolchuu dhiisuun court contempt yookaan immoo furdibeet madfar kan jedhaniin ilaalamuu danda'utu irra jira. So haa ta'uuti garuu dhimmi obbo Baqqalaa Garbaa gamuma kanaan strategic litigation kan jedhan ta'ee mana murtii akka space of resistance kan jedhan hiriyoonni keenya baay'een irratti qoratanii barreessaniiru akkasitti gargaaramaa jiraachuu kan jechuudha. Dr. Henok sagaleen sirriitti hin dhagahamu ofitti qabii yookiin xinnootti siqii. Haa ta'u nagaama adda jedhee amma. Amma wayya. Haa ta'u gaaffii kee irra deebiiti endeen deebinee mari'anna. Gaaffii tarii namoota akkuma jala miliqee fi egaa oolmaa mana murtii sun maal fakkaatadha akkamitti ilaaltaa kan jedhudha. Keessattuu muummichi ministeera biyyattiiti kan jedhamu Hayilemaariyaam Dassaalenyi akka ragaa ittisaa tokkotti dhiyaachuun otoo irra jiraatu hojiitu natti baay'ataa kan jedhudha nafe. Namoonni baay'een garuu hin qeequ. Seera moo hojii paartitu irra dursa kennamuu fi irra qabaa kamtu irra ulfaatadha kan jedhudha. Kanaanoo jalqabnee isa kaanitti fufna doktor. Agaani namni tokko waamicha mana murtii yookaan immoo ejaja mana murtii cabsee mana murtiitti dhiyaachuu dhiisuudhaaf sababoonni adda addaa kee'amanii jiru. Fakkeenyaaf seera adeemsa falmii yakkaa keewwata 94 yoo ilaallee namni tokko ragaa ta'ee dhiyaachuudhaaf ragaa ta'ee gaafa dhiyaatu haala kamiin mana murtii irraa ooluu danda'a kan jedhu sababoota lafa kaa'ee jira. Sababoota kana keessaa tokko namni kun yoo dhukkubee deemuu kan hin dandeenye jechuudha. Lammaffaan immoo waamicha mana murtii adda biraarraa yoo qabaate yookaan immoo harka poolisii jala yoo jiraate qofadha namni kan mana murtiitti waamicha mana murtii kabaju kan hin dhiisu. Kan akka force major kan jedhaman baay'eetu jira. Force major jechuun humna namaatiin ol kan ta'e human capacity'dhaan ol sababa ta'een mana murtiitti dhiyaachuu danda'u. Hojii sababa hojii natti baay'ate jedhanii mana murtiitti dhiyaachuu ooluun good cause miti yookaan immoo sufficient reason miti. Seerri adeemsa falmii yakkaa keewwata 94 jalatti
ragaan tokko kan inni mana murtiitti dhiyaachuu hin dandeenyeef sababoota kana kana yoo ta'e kan jedhu sana waan guutu miti. So manni murtii sababa muummichi ministeeraa Haayilemaariyaam Dassaaleny dhiyeesse kana irra deebi'ee qoratee waamicha sadarkaa lammaffaa gochuufii danda'u irra jira. Waamicha sadarkaa lammaffaa jechuun sappiinaa kan jennu biyya kanatti jechuudha. Sappiinaa jechuun jalqaba mana murtiitti ofiisaatiin namni tokko ragaan akka dhiyaatu gaafatama. Yoo akka dhiyaachuu dide immoo humnaan akka dhiyaatu ta'a jechuudha. Humnaan jechuun maal jechuudha? Humna poolisiitiin yookaan immoo qaamni ilaallatu dirqisiisee dhiyeessuu danda'utu irra jira. Gara sanatti deemuu danda'utu irra jira jechuudha manni murtii. Maaliif dhimma haqa barbaachuu obbo Baqqalaa Fayyaa Garbaa keessatti ga'een muummicha ministeeraa murteessaa waan ta'eefi jechuudha. So isa kanaaf yoo jaalalaan dhiyaachuu dida manni murtii dirqisiisee dhiyeessuu hin danda'a jechuudha. Dr. Henok, egaa manni murtii dhiyeessuu hin danda'a yeroo baay'ee manni murtii kun mataa isaatiin takka xalayaan erginee jira takka sababa adda addaa tuuma. Amma dhumaatti sagalee qonnatti deebi'a faraa. Amma dhumaatti yoo argamuudha dide tarkaanfifni manni murtii kun fudhatu maal inni lammata immoo obbo Baqqalaa Garbaa fa'a kan jedhanii akka nama hoogganaa paartii tokkos haa ta'u hoogganaa biyyattiis osoo hin taane akka nama dhuunfaa tokkotti kan waamame kanaafi manni murtii dafee murtii kennee poolisiidhaan qabee fiduutu irra jira kan jedhu dubbatu. Kanaafi namni kun yoo dhufuu baate maal inni tarkaanfiin dhumaa maal ta'a? Gaani adeemsa seera falmii yakkaa irratti namni tokko jalqaba jaalalaan yoo dhiyaachuu dide humnaan dirqamee manni murtii dirqisiisee dhiyeessuu danda'a yookaan dhiyeessuu qabaa jedha. Keewwattoota 128 yoo ilaalle fakkeenyaaf kan inni nutti himu ragaan tokko jaalalaan yoo mana murtiitti dhiyaachuu dide humnaan dirqamee dhiyaachuu qaba. Muummichi ministeeraa seeraan ol miti. Seeraa gadi malee. Biyya keenya keessatti olaantummaan seeraa hin jiru obviously. Haa ta'uuti garuu wanti amma ifaaf ifatti mul'achaa jiru muummichi ministeeraa fi kan isa fakkaatan seeraan ol ta'anii kan isaan mul'achaa jiran. So kun adeemsa mana murtii biyya sanaatiif experimentii yookaan immoo teestii guddaa ta'a jedheen amanaan. So abbootiin abukaatoon seeraa obbo Baqqalaa Garbaa fa'a I'm sure qophii akka isaanitti gochaa jiran ni beeka. Muummichi ministeeraa waamicha sadarkaa jalqabaa irratti kan hin dhiyaanne yoo ta'e dirqamaan sappiinaa ta'ee yookaan immoo law enforcementiidhaan dhiyaachuu akka qabu. Yoo dhuguma hojiitutti baay'ata ta'e substitute wanta ta'e ni jira. Fakkeenyaaf waajjira muummicha ministeeraatii pilaazmaadhaan mana murtiitti testify gochuun hin danda'ama. Opshinii baay'eetu jira jechuudha. Opshinii adda addaa kana hojiirra oolchuun hin danda'ama. Yoo dhuguma fe'iinsa jiraatte olaantummaa seeraa kan kabajan yoo ta'e jechuudha. So dhimmi kun dhimma Baqqalaa Garbaa fa'a filas muummichi ministeeraa kun dhufee haqa kennaaf yookaan immoo ragaa dhugaa ta'e ragaa ba'ee fi isaan gargaaree deebi'a osoo hin taane olaantummaan seeraa biyya sana keessatti maal fakkaata? Namootatu seeraan ooli malee seerri namaan ol miti biyya sana keessatti. So isa kana agarsiisuuf obbo Baqqalaa Garbaa fa'anis litigation isaanii sun jechuudha kan inni nu barsiisu. Gaariidha. Yoo eticha sirkaan saamee dhiifama atis gaafii yoo qabaatte itti dabaluu dandeessa. Dr. Henok Gabbisaa waan ariifataa jiruufin gaafii gaggabaabsee gaafachaa jira. Egaa Haayilemaariyaam Dassaaleny har'a isa jalqabaa irratti hin argamne wanti kun guyyaa 3 tura. Obbo Baqqalaa Garbaa immoo akkuma beektu otoo hedduu dhukkubsataa jiraniiti. Obbo Baqqalaa Garbaatis warri kaanis kan dhimma kana hordofaati jiran. Inni guddaan immoo kan biraas kan eegamaa jiru qondaaltonni OPD of naannoo Oromiyaa irratti argamuu qabu kan jedhutu jira.
kanarrat targamu bannani oromo fuldura oromo abbachun isan rahinjiratu kanjedu tu jira me kansane ratto maljetta henok kanabra neo tichan kanbraga bate sanaboda tifufu dandenya kondaltoni motumana no oromia fi kondaltoni opidio ndom jal qabratti gochu kan isan rature baqala garbati falmani abbatani baqala garba mani dati basisu tureture akkanno ma ango qabuti atau ti siyasi biya sana siyasa ba irakisaf complicated di wante if new banna understand di gona yo uguma sabonumma qabatani I believe to some extent sabonumma ka qabatan namoni dum fa tok abichatu ab sabona miti male namoni sabonan abatan ke sejur so namoni sabona oromotan kun babakala garba gargar urbad yote manamurti ti dakani ragabo dendo tojur malif babakala garba wan lamma magarta fa dubbatu all mit kan dubbat bolamma magarsana ma president lamma magarsan wan hiddu kan hiddu bataajiru bo bakala garba the same language the same issue kafe dubbate shoror ke sa ta emane datti damuune fi president lamma magarsamo president ta ero amma tu umma ge sa kan jurum garagar gumma garagar umma nanju so mana murti de mani abatani raga uga ba ufi dande o turajira obo bakala garba tif kana yote ummatis akuma bakala garba jin abat sani jin abata no sani jin aban na jichu maalif amma siyasi biyesana gutuma gutu jijjira majde majira obo bakala dr marara mani hida kesa kesa kanandro siroba yedu bachantro media ratti hidam toti siyasa oromo mani hida kesa ka ani wa eblusuma oromo wa egarbuma sa un bai yadaksar so kunimmo hala serri adensa mana murti kesatti wa michu wango damef dakani mana murti ti ragaba u hindando siyasa sanille wa balles kun siyasa opidio simballesu siyasa obbolamma fa abifas wan ballesu siyasa tan yu calmat tum samalekun malfi mana murti tuwa mana murti kun mana murti wayaneti akwan ribe so sera kana kabani mana murti kana kabajani da qani ragaba un isanifis it's a win win isanifis obobakala dafis ummata oromoti jechu garu aqani raga hemban yote tokofa want hamma matti dubbata meretti shakki dauti kasa gafi kasa isa kana natti mulata jechu dana edencha ato tejene tari dr henok kaptile heddu kaste ta hata ugaru tibba kana akuma marsale awasumaratti jiderbe bati sadasarra kane hanga mudde digdemi ja parakuma lamaf kudator baguya hararatti wae tibbadar be sanafus matadwe guddate media le rattis eddo gudda argatera mega kasteta it olantumma serabiya sanake sahinjiru olantumma siyasa tujira kanjiru yero garagara indubbatta dubbike kesatti obbo mulatu gammachus wanu makkasiti kanisan dubbachatti jirani hak injiru serri hinjiru jechatti jiru yo kanarra darbe danga darbe malgochu tu falada jette yadda malis dam tamiyati akkanama wae sera hubanno qabutte ga manni murti olanan kana kanabira furma to yodabani furma ni mal tau qaba jette akekta kayu to kotti qabti ummanni hubachu qabu sokko wantuni me barun rajuru qabti ummanni hubachu qabu manni oromo kan beku qabu tokko wantuni barun rajuru obbo bakkala garba fi hidan toni siyasa oromo mana murti wayaneti haqa e gachan jiran haqa afmit kan mana murti tidde be ajran sababni inni jal qabato ko kan mana murti wayaneti adem sa sfal mi se rake sa dadarbani dedde be anif sababni inni ciman to ko manne murti fi sirni haqa biye tan ge se jiru ummata oromo akka sarvi hingone ummata ummanni oromo mana murti wayane ra haqa ka inarganne ummata barsisu ummata besisu kana sababni purposeinsa atau tigaru team of lawyers in oromo of ne wagato kon all timma bubakala garba motion in qopae African Commission of Human Rights biya gambia kan jirutti himanni yachu daf qopae la fata ajra manni murti wayane murti inni murte su mal fakkat sajid kan e gaju male wagato kon all himanni qopae la fata e ragan wolti funaname et kan qopame taajiru jechu so manni murti wayane murti dhuga kennes murti soba kennes obbo bakkala garba fan hagarrat hidamun irrenture so sababa kanatif motumma Ethiopia himachudaf qopin qopame ragan funaname la fajra majechu maybe
addachi amma gefama jiru guya sanan kana kiti gefama jiru kun erga rawate himanni kun dispatch di ta ajechuda so qopin kana andura wagato ko lojetame hamma ijasa arguf de ma jechuda so kana nuti fakkata contingency planning yo kanimmo achi man murti wantini dabarsu ilalle exhaustion of local remedy want to general to dalqaba manamurti sadarka africa ti demu andura biya ke satti sirna juru gargarante exhausti go chutu no maraj requirement you want it isa sana da kanu e gajur yetu dai rob mat so torban murasa dufu ke satti kan media rats bane kan ummata be exhaust nustaj chuda want kun gare daga Dr. Henok Gabbisaa Kareeffattu yeroo jalqabnu nutti himtee turte hojii biraatiin qabamteeti. Kanaafi mee dhumarratti ati keessumattuu hidhamtoota siyaasaa kan akka Dr. Mararaa Guddinaa, Haala Baqqalaa Garbaa fa'a warra hundumaatu in hordofta. Yeroo ammaa kanatti odeeffannoo qabduun haalli fayyina obbo Baqqalaa Garbaa maal fakkaata? Hedduu dhukkubsachuu isaaniiti kan himamaa jiru. Mee odeeffannoon ati qabdu maali? Baay'ee nama gaddisiisadha. Gadda ergaan dhagee tokko namni dubbisuu deeme tokko obbo Baqqalaa Garbaa dubbisuu deeme obbo Baqqalaa Garbaan dhaabbatee haasuu dadhabe. Tokkoffaa blood pressure isaa yookaan immoo dambisaatii kan jedhan dhukkubsachaa jira. Lammaffaa irratti immoo dhukkuba kana irraa fayyuudhaaf medical treatment yookaan immoo gadi ba'anii hospitaala doktorii arguun hin eeyyamamnee fi so yeroo ammaatti jecha namni dhaqee obbo Baqqalaa Garbaa dubbisee natti kan jedhe na wajjin dhaabbatee haasa'uu dadhabe kun namni kun nama yakka hin dalagne yakkamtootnii fi maafiyaawonni meeqa biyya keessa nagaadhaan yeroo jiraatan obbo Baqqalaa Garbaa garuu oromoo waan ta'eef mirga oromoo irratti immoo karaa seera qabeessaaf karaa naga qabeessaan waan dubbateef. Yakkamaa ta'ee mana hidhaa keessatti dhukkubee medikaal tiriitimentii akka hin arganne dhorkatama jechuudha. So kun siyaasa biyya keenyaa agarsiisa. Siyaasni keenya biyya keenyaa hamma akka inni tottoraa ta'e agarsiisa jechuudha. So yeroo ammaatti haalli obbo Baqqalaa Garbaa irra jiru haala nama yaaddessu irra jira. Osoo obbo Baqqalaa Garbaa osoo uummanni Oromoo biyya keessa jiru aangoostu samekseen uummanni Oromootu aangoosoo baallee haa ta'u malee warri OPDOtu of harkaa qabanii. Namni nagaan kun namni innocent ta'e kan akka Baqqalaa Garbaa kun dhukkubee dhukkubi isaanii sadarkaa hin sodaachisaa irra ga'aa yoo ta'e kun national embarrassment yookaan immoo national shame ta'a namoota aangoo irra jiraniif jechuudha. So yeroo ammaatti uummanni Oromoo yaadannoo akka godhu Baqqalaa Garbaa akka inni nagaasaatti akka inni deebi'u akka inni fayyu jarris akka isaan eeyyamanii fi doktorii kan inni arguu fi. Uummanni Oromoos yeroo ammaatti osoo yaadatanii sammuu isaanii keessatti osoo yaadatanii yaada jedhu dabarsuu barbaada. Dr. Henok Gabbisaa hedduu galatoomi baay'ee nariifadha waan jedheef itichaa gaaffii hedduu atis akka qabdu nan beekaa namoonni hedduus gaaffii hedduu akka qaban nan beekaa dhiyeenyatti immoo gara televizyiinitti baanee waan dubbannutu jira jedheera Dr. Henok Gabbisaa waan inni nariifadha jedheef dafnee gaggeessuudhaaf dirqamne. Akkasumas ogeessi seeraa kan ta'e nageessa oddoo duubes in argama jennee turre garuu karaarra jira ture hin mijoofne fi yeroo biraa kan itti deebinu ta'a nuuf kalchaa jenna. Egaa itticha kanatti ansinee kan dhiyeessinu ogeessa fayyaati Dr. Masfin Abdiisaa jedhama. Egaa doktoroonni Oromoo biyya alaa jiranis bara haaraatti waa hojjechuuf jirraa kan jedhu yaada tokko qabatanii as bahaa jiru. Karaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii wajjin walii galuudhanii kan jedhu. Mee amma Dr. Masfin Abdiisaatii fi Faraan Abdul Salaam egaa gara teeknikaatiin walii galanii qophii isaanii fixanitti waa tokko jechuun barbaade iticha akkuma beektu. Yeroo kana mana hidhaa keessatti sirni wayyaanee kun akkuma argitu mana hidhaa keessatti Oromoota Baqqalaa Garbaaf Dr. Mararaa Guddinaati yeroo baay'ee maqaa dhufna malee Oromoota kumaan lakkaa'amanitu sababa siyaasa isaatiin hidhamanii achi jiru. Kan akka Olbaanaa Leellisaa fa'a kan yeroo dheeraadhaaf achumatti miidhamaa jiran jiru. Dargaggoota hedduu, barattoota hedduu, weellistoota hedduu kan akka Seenaa Salamoon
deebitee egaa hedduutu jira. Kan nama dhibu mana wayyaaniin mana hidhaatti illee Oromoo hiitetti achitti akka bahanii qoricha hin arganne godhaa jiru. Mana achitti mana hidhaa keessatti mana hidhaatti gubuun ajjeesuun kan waan barame ta'e gaachi keessatti immoo miidhaa adda addaatiin kan dhumanii hedduutu jira. Gara biraatiin Oromoo kana buqqisaniit akka gargaarsan arganne godhaa jiru. Waanuma nuti gabaasaa turre makkalaakayaan kun waan inni godhaa ture namoota naannoo Somaalii irraa buqqa'anii fi gargaarsa akka hin qaqqabne godhaa jiru. Gara biraatiin immoo rasaasan illee Oromoodhaaniiti hospitaala yookiin mana yaalaa dhaqanii akka hin yaalamne godhaa jiru. Waanuma yeroo hundumaarra deddeebi'u kun kan wanti obbo Baqqalaa Faarra gahaa jiru dhugaadhumatti waan nama gaddisiisu. Egaaticha mana dan jedhe booda wanti ati jettootti dabaltu jiraate gara warri ogeessitoota fayyaa immoo gama isaaniitiin waan jedhan qabu garasitti darbina. Carraasii gannata Haticha. Haa ta'u dajan egaa kallattiimaan gara yaadanuuf kaasteetti Dr. Masfin Abdii isaatti yoo dabarree gaariidha. Isaan immoo egaa dhaabbata tibba kana yookiis yeroo dhiyoo hundeeffamanidha bifa qajeelfama qabuun isaanis waldaa ogeessota fayyaa Oromoo idil addunyaa jedhaniiti kan isaan eegalanii. Isaan keessaa tokko kan taatee fi miseensa gamtaa isaanii kan taate namni hundumtuu ogummaa qaba. Ogummaa qabnuun maaf saba keenya hin fayyannu isa jedhu irratti kan fuulleffatan egaa dhaabni kun gamanumaa siyaasarraa yookiis amantaarraa bilisa akka ta'ee fi keessumaa Oromoof maal gochuu qabna barnoota haala gaarii keessatti baranneen kan jedhu irratti fuulleffataniiti kan isaan eegalanii. Isaan keessaa egaa Sister Obsee Luboo yookiis immoo Aadde Obsee Luboo fudhachuu dandeenya. Amma naannoo gara Harargee kana keessa deddeebitee hamma Reessaa deemtee namootaaf tibba kana tajaajila wal'aansa fayyaa kennaa jirti. Haaluma wal fakkaatuun immoo keessumaa gara Najjoo gara Gimbii kana keessattillee hospitaala keessatti meeshaalee gurguddaa gashuudhaan nama waan guddaa gumaachaa jirtudha. Keessumaa akka Dooktar Guddataa Hinni Kaafaa jechuudha. Kanaaf jarreen kun Masfin Abdiisaa Affeerree maal hojjechuuf yookiis maatti aggaamaa jiru isa jedhu osoo dubbisne gaariidha dajane. Hedduu galatoome Haticha. Faraan Abdul Salaam yoo as nu karaa teeknikaatiin as nu dhiyeesse Dr. Masfin Abdiisaa. Dhagaama Dr. Nagaan jira garuu suuraa keessan hin argu. Hayyee gaa sagaleedhaan. Yoo wal argin ammoo isaayyee faraan amma walitti nu fidutti egaa hin haasofnaa. Daawwattoonni keenyaaf dhaggeeffattoonni keenya garuu argaa jiru ni guddaan isaa. Mee Dr. waan haaraa qabannee dhiyaannaa bara haaraa kanatti Oromiyaa Miidiyaa Neetworkidhaan walii galuudhaan jettee turte si duwwaa otoo hin taane dooktaroonni yookiin ogeessitoonni fayyaa Oromoo biyya alaa jirtanii. Mee sana dura waa tokkoon si gaafachuu barbaada. Keessattuu yeroo ammaa kana mana hidhaa wayyaanee keessatti namoota hedduutu miidhamaa jira. Isaan sana keessaa obbo Baqqalaa Garbaa tokko. Yeroo kanatti dhibee amma sila Dr. Henok Gabbisaa fa'a kaasuu fi akkuma odeeffannoo ati qabdutti namni akkanatti dhukkubsate kun sila mee wal'aansa akkamiiti argachuu qaba? Mana hidhaa keessatti akkasitti rakkachuu sirriin fakkaatu wal'aansa akkamii argachuu qaba ture jedha. Tole kan galatoomii suuraan keessatti mul'achaa jiru garuu sagalee kana dhagaa. Affeerraa waan nuyi gootaniif duraan dursee baay'ee isin galateeffachuu barbaada. As kan hin jiru ogeessota fayyaa Oromoo addunyaa bakka bu'eeni nuti jiruun keenya egaa waa'ee fayyaa irratti hojjechuudha. Akkuma ati jette akkuma Hatichaanis dubbate nuti akka ogeessota fayyaa Oromoo ta'anii uummata keenya maal gochuu dandeenya maal gumaachuu dandeenya kan jedhu irratti fookasiin keenya ni guddaani. Gara fuulduraas maal gochuu mallaa nuti maal gochuuf deemna kan jiru irratti si mari'anna. Haa ta'u immoo gaaffii hatama na gaafattee fi uummata keenya mana hidhaa jirus dhageenya rakkina fayyaa isaan irra jiraachuu isaanii akka rakkinni ragaa jiru hin beekna. Keessumaayyuu dhukkubi hypertension yookaan dhiibbaa dhiigaa yookaan dambisaa jedhamu kun qoricha argachuu qaba. Dafanii mana qoricha deemanii
koricha fudhatamu jira yoo tarii koricha kana daankutani rakkina guddaatti fiduu danda'a keessumaayyuu sammuu isaanii keessatti stroke waan jedhamu dhibee nama laamshessu itti fiduu danda'a dhibee kalee itti fiduu danda'a kaleen isaanii fail gochuu danda'a akkasumas immoo dhukkuba onnee yookaan heart attack yookaan dhadhabina onnee illee itti fiduu danda'a jechuudha kanaaf mana hidhaa keessatti yoo namni dhukkufate dafee mana qorichaa deemu turre jira kanaaf nuti kan gorsinu akka ogeessa fayyaa keessumaa doktora bira deeme ilaalamuun akka irra jirutti nu gala haa ta'u immoo qoricha qofaas miti keessumaayyuu nyaata illee eeggachuun hin barbaachisa ashaboo baay'ee isaanii akka hin nyaanne ashaboo yookaan soogidda baay'ee nyaachuun illee dambizaatii yookaan hypertension dhiibbaa dhiigaa kanaaf rakkina guddaa namatti uumuu danda'a kanaaf egaa walumaa galatti namni dhibame tokko deemee mana qorichaa deemee yaalamuun mirga isaatis nisi akka kanatti egaa warri mana hidhaatti galcheessaa tarii yoo gorsa koo kana dhagaanii mana hidhaa keessaa mana qorichaatti akka geessanii abdiin qaba. Gaarii dhagaa dooktar gara biraatiin mee isa sila dubbataa ture ogeessitoonni Oromoo waldaa qabdu kana isaatti hirkachuudhaan Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii wajjin hojjechuu fi qophoofnee jira kan jedhudha kana inarraa ni guddaan isatti hin deebina sana durame yeroo ammaa kana bifuma wal fakkaatuun Oromoon hedduu naannoo Somaaliti buqqaanii kaampii keessa jiru iddoo tokkotti galma tokko keessa baay'inaan ijoollee namni guddaan iddoo tokkotti jiru. Mee yeroo ammaa kanatti keessattuu gara bonaatti deema dhibeen daddarbaan kun yeroo itti baay'atu keessaa tokkodha. Mee akka ogeessa fayyaatti yoollee fiildiin kee garasiin ta'uu baate akka nama ogeessa fayyaa tokkotti maal gorsitaa ogeessitoonni fayyaas naannoo sana jiran maal gochuu qaba jedhu? Gaaffii gaarii na gaafatte nuti akka ogeessa fayyaatti fiildi adda addaa qabna. Haa ta'uyyuu. Malee yeroo darbe waldaan ogeessi fayyaa Oromoo addunyaa dhaaba East African Medical Relief Foundation dhaaba obsee loboodhaan hoogganamu tokko tuuta tokko lafa uummati keenya naannoo Somaalee keessaa buqqee achitti nama erginee turre piroojektii sana keessatti waan hojjetame waan baay'eetu jira kaampii Amarreessaa fi kaampii Dirreedhawaatti namoota dhibaman yaaliin adda addaa godhamee jira. Barnoota adda addaa kennamee jira akkasumas immoo gara fuulduraatti tarii obseen waan kana piroojektiin kun akkam akka ta'e maal hojjettee akka dhufte nu ibsuu dandeessi garuu waldaan ogeessota Oromoo addunyaa dhaaba biyya jiru keessa hundumaa wajjin ta'uudhaan uummata kaampii keessa jiru kana uummata lafa isaarraa qe'ee isaarraa buqqee kana gargaaruu fi tajaajila tokko tokko gochaa jirra. Piroojektii tokko tokko qopheessaa jira gara fuulduraatti itti fufaa haa ta'u immoo gara fuuldura rakkinni baay'eetu jira akkuma yeroo darbe dubbannee turre naaf Dr. Ibrahim asirratti dhiyaannee dubbannee turre rakkina guddaatu namni tokko yeroo qe'eessaarraati deemu qe'eessaarraa yeroo buqqa'u jireenya beeku sana dhiisee deemaa dhibee adda addaa jiraachuu danda'a keessumaa dhukkubii daddarbaa kun baay'ee nama sodaachisa namni walitti dhufee jiraatu. Bishaan barbaachisu bishaan qulqulluun jiraachuu qaba nyaati barbaachisu nyaati ga'aan jiraachuu irra jira akkasumas immoo mana fincaanii lafa mala qulqullinaa akka gaariitti jiraachuudha irra jira yoo kun hin guutamne egaa dhukkubii keessumaa dhukkubii daddarbaan tasa ka'ee nama baay'ee fiduu danda'a jechuudha kanaaf kan akka fakkeenya dhukkuba garaa kaasaa dhukkuba hafuuraan darbu kan akka koleeraa kan kana fakkaatu hundumaa. Rakkina akkasii dhalachuu danda'a kanaaf namoota achi jiran naannoo keessumaa ogeessota fayyaa achi jiran egaa kana hubatanii haala qindoominaan hojjetanii uummata akka baraaranii fi yeroo baay'ee nuti wanti gorsa tokko tokko gochaa turre gara fuulduraatti hin goona akkuma dhageenyutti uummati keenya keessumaa obseen barbaachi turte namooti caban jiru namoota achi kaampii sana keessatti daan jiru. Ijoollee xiqqoon jiru namooti keessumaa qalbiin isaanii cabe namni baay'een qalbiin isaanii cabee jira qe'ee isaaniirra ba'aniiru adeemaniiru kanaaf rakkina adda addaatu jira qaama qalbii sammuullee rakkina adda addaa waan qabaniif isaaniif illee gorsi barbaachisu kennamuutu irra jira kanumaaf egaa
waan hedduu hojjetamuu irra jira. Wal qindoominaanii wal duukaa ta'anii yoo hojjenne immoo waa tokko bu'aa buusuu dandeenya. Kanuman jedhamaaf. Gaariidha. Dooktar Masfina Abdiisaa, egaa inni har'a atis dhuftee nutis beellamnee fi egaa warra ogeessitoota fayyaa Oromoo kan biyya alaa kana keessumattuu kan Ameerikaa kaabaa kana bakka bu'uudhanii bara haaraa kanatti nutis akka ogeessitoota fayyaatti televizyiinii wajjin keessattuu Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii wajjin walii galuudhaan waa hojjechuu barbaannaa, ga'ee keenya bahuu barbaannaa kan jedhuudha. Mee sun maalin? Tole, gaariidha. Akkuma sila dubbachuu yaale nuti waldaa ogeessa fayyaa Oromoo taanee yoggaa neetworkii humne qindoomine gurmoofnu akka nama tokkootti tun taane akka tuutaatti akka ogeessa fayyaa tokkootti akkamittiin ogeessa fayyaa irroomsuu dandeenya akkamitti ogeessa fayyaa bu'aa buusuu danda'a. Nuti amma fakkeenyaaf biyya adda addaa keessa jirra ogeessa fayyaa baay'eetu jira biyya kana keessa gara doktoroota 50 jira amma kanuma anillee beeku Yuunaayitid Isteetsi kana keessa. Kanaaf nuti akkamittiin uummata keenya gargaarra kan jedhu irratti yaadi haasa'uu jalqabne. Kanaaf egaa gara fuulduraatti akkamittiin uummata keenya barsiifne waa'ee fayyaa keessumaa waa'ee fayyaa nuti waan gochuu dandeenyu waan beekumsa qabnu dandeettii qabnu waa'ee fayyaa kana uummata keenya barattamiin geenyaa kan jedhudha. Keessumaa yoo karaa miidiyaa sooshaal miidiyaa kana uummata keenya barsiisuun baay'ee barbaachisaadha. Uummati keenya gaaffii adda addaa qaba. Gaaffii adda addaa kana immoo bira ga'uuf nuti qophaa'inaan irratti haala idileedhaan jechuudha. Torban lamatti al tokko amajjii dhufu kanaa jalqabne barsiisuudhaaf deemna jechuudha. Achirratti doktorotti yeroo yerootti achirra dhufanii gaaffii uummataa waa'ee fayyaa laachise barnoota kennu. Barnoota isaan kennan kun immoo dhibee kan xiyyeeffateedha jechuudha. Dhibee tokko fakkeenyaaf kaansarii maali akkamitti nama qaba? Eenyutu kaansariidhaan dhibama? Yaaliin kaansarii akkamii kan jedhu irratti diteelii irratti qoratamaa irratti barnoota kennama jechuudha. Akkasumas dhukkuba daddarbaa biyya keessatti waan dhibee nama fixuu danda'u kan akka dhukkuba busaa, dhukkuba garaa kaasaadhaan namatti dhufu kan akkamittiin uummata irraa ittisuun danda'ama, itti yaaluun danda'ama kan jedhu barnoota adda addaa hin kennama jechuudha. Kanaaf egaa nuti ogeessotni fayyaa Oromoo keessaa doktoroonni jalqaba doktorootaan jalqabna isa booda immoo itti fufna jechuudha. Kanaaf qophiin itti boonu amma bara dhufu kana keessa barnoota fayyaa uummata keenya biraan ga'uuf jechuudha. Nuti biyya Oromaa keessa jiraanna nama Oromaati kan yaallu garuu uummata keenya bira ga'uudhaaf immoo kan hin dandeenyu karaa teknooloojii bira ga'uu dandeenya. Namoota adda addaa barsiisuudhaan, haala qindeessuudhaan waan hojjennu keessaa tokko jechuudha. Waldaan ogeessa fayyaa Oromoo kaayyoo baay'ee qaba. Kaayyoo inni qabu keessaa tokko barnoota fayyaa kennuudha. Barnoota fayyaa kana uummata biraan ga'uudhaaf, gaaffii uummataa deebisuudhaaf, keessumaa karaa fayyaa maal gochuu akka qabnu irratti hojjechuudhaaf deemna jechuudha. Walumaa galatti waan karoorfanne kana. Mee Dr. Masfin, egaa barnoota yeroo jedhamu bifa adda addaatiin kennama karaa sooshaal miidiyaas haa ta'u karaa televizyiiniitiin egaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii wajjin walii galuudhaan mee akkamitti namaaf mee sirriitti ifa gochuudhaaf bifa kamiin kennuudhaaf kan yaaddanii namoonni immoo akkamitti waan barbaadan gaafachuu danda'u yookiin irraa barachuu danda'u mee bifa kamiin kan barsiisuudhaaf qophooftan? Egaa akkuma sirra dubbadde bifa nuti jalqaba waa'ee dhibee ispeesifik waan ta'e irratti dubbanne jechuudha. Fakkeenyaaf dhibeen fakkeenya dhukkubii tiruu maalirraa nama qabaa, akkamitti nama qabaa, yaala akkamii barbaachisa kan jedhu waan tokko irratti kan fakkeenyaaf doktoriin ispeeshaalistiin garaachaa GI doktoriin waan kana irratti qophaa'etu OMN wajjin Facebook irratti dhiyaata. Live Skype, live interview ta'a jechuudha. Achirratti namoota gaaffii tokko tokko gaafachuu danda'u tarii namni isaan beekanii isaanillee gaaffii tokko tokko qabaachuu danda'u. Achirraa gaaffii sanarratti hunda'anii namni achirratti dhaabbatu doktoriin achirra dhufu kun egaa waa'een kana
jadi fakihnya ni begum sekarang bersisu wanam ni ubah cukup. Kesemua misconception itu makanya of dugu gurabai itu jira mahuban nara pun jira. Eropa ini makanya namu tapi ia ala kan jira anu. Gursa kimi kan akagari tu duka wani tajajilamu. Ibu ada darabu thasau tu begam ini kanser dan kawani defani dugu anak kasakasi itu argina. Anak mereka ni raksi kau cuci lekap biaya kan aku gula gula kuda ni uliti. Wah ini argi tu pun mata kena jadi. Wah fajar tu kan nunu dekat aku aksesi jauh kawan ni. Yo curam mau biaya kan jadi. Mana ber mana kalau cara kau dafi batalati alamu dafi. Wah untuk tu mijar. Agar umur nampi bayi ni duka we akagariti gergar sahur bawa nak tu kan apa ya? Kuni injak biasa, cula. Ia ada mata gurasa berbaju sumpah ni na, bekum berbaju su. Akan kami duka buat ibu akan hubat eh overlap tisu. Nami kau mesti mahu kami tak kafayu, kami tetap jadi berbaju sekarang gitu. Gurasa tu kena ma. Akan semua itu biji tu am berbaju su. Fakihnya fi aku masih lalu berde. Ibu yang biji kan afi, ibu yang biji kenya orang niat tak kum irubai ulim fakatu. Magalah ke istilah, bijak istilah aku mabijak karena aku bersukara, aku bawa orang ni jira cuma lah, garommo bayi na numpati ke nyebariya ke sewan jira tu, aku bawa thasa nama Yesus, karena kerap aku ada darba karena mal karena fakat karena afuran darbo karena numpati, fakana kaba, israel temiter itu suin denda ama busak ke nyaf busak kami tiada fakat itu suin denda ama temiti alamu denda ama kanjeru, akhirnya ni ga, evokan doktor ini, corbel lama tal toko. Buiasa gafa kamisa jenne jira gafa kamisa kana ganama Facebook live an akimin yata achirati barnoti yokan hubannon ibedo kolaltise rakkina to kolaltise enkenama isabode ummatin moga gafi qaban sana achirati de sudan iruma sana live barbachisa debi barbachis kenu min dandam Kamberamu duran dursani si wan ummati barat cubar baru, oka wan ummati wan ibe faya isa kamirat ya ka akka hubannan kena kamber baru de email gue curan dani de isa koordinat gue curan dengnya cura. Karena apa orang agalati terbalam atel toko doktorin ya te wan ibe to korat itu bata acuratimu ummati gafi kabu acirat dia bisa gafata sa acirat tun daud aniga bursi fi bernuti berbasuh kena macam tu. Gara daga doktor Masfin Abdisa Iron Kenya gababatawan deh mefi gara fulurati kopi faya lalchise kopi kabatani wanayat tani forri ogesa faya ana gara fulurati ba ina kan Maria nuta garo dawatota Kenya fragi fatota Kenya fi sereti fagochuraf ogestone faya oromo ogumma adda adda qabani namni ibe adda adda tin qabame rakkata yeroba e doktori timatu male namni walitti nimatu kanaf gafi adda adda yero qabattani kara kesatini sata o video dani sata o gara bara kara barbaddanini gafi kesan e fattu ibe adda adda ratti gafi qabdan wan sirretti sini ifata on rajiratu iyo gafi kesan gara kejetti sata o gara sanitti gara folduratti email sanitti sata o do sanitti ergani yo dr Masfin wan kopes tae arranotti mudanda lokin gara folduratti kan sini kenenu ta kanafi ibe to korratti hubanno qabachubat barbaddani video ani sata o kara kesatin nunu gaficha nu desito nutimmo sanafune doktorota tiresina doktoranni Kenya live it fani debi sana debisu worri debi sana tin qofne okini debi gafi bras qabatten hinga fatto kanafi live it atani si wajjinin hasawo yechara akasi doktor Masfin sirridu manipse sirridu manipse de akumani gam sunu marra samaraz go churaf Nanti walda, biasa tu fajar orang mau rojar ro, agak tu kubutuh demna mah ergai jaramne. Walid tuhne ummatah Kenya kerjaru rafi, fitin Kenya, Malaysia matematik Kenya kamna, karena walid tuan fiduan gari tu kujen nak anjuru dah. Kesu mawan tu berbaru, karena andro malah kujen lewat tu kubacisun yala.
waldaa ogeessa fayyaa Oromoo keessatti gurmoomnee erga kaane waan gaggaarii tokko tokko hojjennee jirra, wal qunnamnee jirra, neetwoorkii uumnee jirra. Yeroo torban Oromoo deemnee lafa saakir toornaamentii achitti uummata keenya tajaajillee jirra. Gorsa barbaachisu dhibee iskiriiningii, daabiiriis, dhibee dhiibbaa dhiigaa akkas kana kan fakkaatu iskiriinii goonee jirra. Akkasumas immoo biyyatti waan barbaachisu gochuudhaaf waan goone keessaa fakkeenyaaf kitaaba medical books global medical libraries kan jedhu dhaaba tokko wajjin ta'uudhaan kitaaba biyyatti akka ergamu mana barnootaa fayyaa keessatti akka ergamuu fi laayibrarii biyya jiruu fi keessumaa yuunivarsiitii Asallaadhaa fi kitaaba ergaa turre. Gara fuulduraattis immoo itti babal'ifnee itti hojjechuudhaaf deemna. Akkasumas yuunivarsiitii Amboo fi yuunivarsiitii Wallaggaa wajjinis hojjechaa jirra. Gara fuulduraatti waan tokko tokko gara fuulduraatti waan hojjechuu mallu baay'eetu jira. Walumaan hojjenna qindoominaan waan hojjennu ta'a. Kana waan dhumarratti waan hojjechuu barbaadu uummati keenya waa'ee fayyaa akka gaariitti duukaa bu'ee hubannoo gaarii argachuu qaba. Inni amanna akka dhaabaatti. Nuti dhaabii keenya dhaaba siyaasaa miti yookaan dhaaba naannoo yookaan dhaaba amantii wajjin walqunnamu miti. Akka ogeessa fayyaa tokkootti namni tokko dirqama Oromummaa waan qabuuf jecha nuti uummata Oromaayyuu gargaara. Maaliif uummata keenyaan gargaaru kan jedhutu nu kakaasee mootiveeti waan nu godhe waan ta'eef uummata keenya qooda akka keessatti fudhatu akka gaariitti duukaa bu'ee gaaffii qabus akka nu gaafatu barnoota barbaachisus akka argachuu fi fedhii agarsiisuun dhaamsaadhaan barbaada. Hedduu galatoomii Dr. Masfin Abdiisaa. Egaa namoonni tokko tokko too pirogiraamii ta'ee gaariidha kan jedhudha. Egaa akkuma Dr. Masfin Abdiisaa duraan ibsee torban torban lama lamaan akka dhiyeessanidha. Kabajamtoota daawwattoota keenyaaf dhaggeeffattoota keenya sagantaan kun fayyaa duwwaa irratti hin dhaabbatu. Ogeessa fayyaa yookiin immoo ogeessa maal gaafattu, ogeessa Oromoo tokkoo maal gaafattu kan jedhu walumaa gala ogeessa maal gaafattu kan jedhutti sagantaa kana babal'isuuf deemna. Kanaafi gara siyaasatiin haa ta'u, gara seeratiin haa ta'u, gara dinagdeetiin haa ta'u gaaffii qabdanii yoo nu gaaffii sana dhiyeessitanii gara fuulduraatti ogeessa dhimmisaa laaluu gaafannee sinii dhiyeessina. Kaan immoo laayiviitti gaaffii adda addaa gaafachuudhaan dhimma sanarratti hubannoo akka argattan goona jechaadha. Kanaaf egaa qophii keenya har'aa kanumaan xumurraa Dr. Masfin Abdiisaa dhimma kana nu ibsuudhaaf asitti waan argamteef hedduu galatoomii. Egaa karoorri isin bara haara dhaabbaafattanis Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii wajjin jechuudha. Akka isiniif milkaa'uun abdii qabana sana isiniif haawwina. Egaa waan asitti argamteef hedduu galatoomii siin jedha. Atillee galatoomii baay'ee ulfaadha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaatiif dhaggeeffattoota keenya yeroo jalqabnu hedduu turre namoonni hedduus iddootti haasa'aa turanii egaa sababa adda addaa hojiin baay'achuudhaa fi sababa teeknika adda addaatiin anaaf gama keessumsiisuutiin anatu jira gara teeknikaatiin egaa yeroo hundumaa kan nu biraan hafne Faraan Abdul Salaam nu wajjin jira. Keessattuu oduu qindeessuudhaan gama teeknikaatiin Abdii Jamaalis Kaayiroodhaa hedduu nu gargaareeraan galateeffanna. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaatiif dhaggeeffattoota keenya oolmaan Oromiyaa dhimmoota adda addaa irratti xiyyeeffate kanarraa kanumaan raawwatna. Qophii biraatiin immoo yeroo biraa walitti deebina. Gama keessumsiisuun anda jenee guutamaan ture nagaannu tura.